Arkafune kamirtan hordofota kenya kanen oromo samsung irratti hordoftan naga kesani egan hordofota kenya barnota kenya haratin akamiti telegram irratti chati namota dumfa garagara akasuma groupi channel garagara nuraqabu akamita kufra balesu dendenyu ko generaluta akem telegram irratti chati to kufra kiligochu daf nirakatu kesayu kan gare garagara rising go bilbila kesan irraqabate kan storage isas injala dipisochu akasuma kan gare garagara ratile kenya of gare ratu anufi kesani matansitan devstani kasu dendes yo kan namni brama tansimo yoro kasu dafsi okin delete gochu dafsi jetan forward sininge da sirakisachu kanafi yo kamita kaisen frabalistan wajinilalla channel oromo samsung fara kantatan subscribe goda akasuma channel kenya lama farami online subscribe gochun akka nukargartin besinachu da gafis yo qabatan garagare urjinet duftani gafachu dendesu urjinet facebook fi telegrami kufara tergama linkin isa kana gaditi sin yo kin description box jala argatu hayegara barnota kenya tero darbinu yero takaf telegrami kesan reed gagaltani wantoota namni nisni barreessan kanneen fakkeenya fanaan makkuma isin argitan wantoota garaagaraa keessa jechuudha garee garaagaraa irra jira yookiin chaanaala garaagaraa hedduu irra jira kanaaf immoo ofirraa balleessaa jechuudha chaatiin isaan naaf barreessan faayilii footoon viidiyoon garaagaraa bilbila koo irra qabatee na jalaa dhiphisa jechuudha kana balleessuudhaaf karaa hedduu fayyadamna san keessaa tokko ka'amma isin garsiisa na faana bu'a fakkeenyaaf mee osoo gara sitin darbine kan namoota dhuunfaa wajjin walii barreessitan akkamitti akka ofirraa balleessitan wajjin ilaalla jechuudha na faana buutu fakkeenyaaf. Kan namoota dhuunfaa kanaa wajjin barreessitan fakkeenyaaf haala kanaan ifirraa dileet gochuu dandeessu jechuudha tuqaasa dansan irratti eegachu qaastanii haala kanaan iddoo kiliir chaatettu tana haala kanaan yeroo tuyxan kiliir gochuu dandeessu jechuudha bifa kanaan kiliir yeroo takkaatti kiliir gochuu dandeessu haala kanaan kan namoota dhuunfaa wajjin walii barreessitan. Kan karaa garee irraa isin ga'u immoo tuqaa sadan kanarratti eeggachuu qaastanii iddoo seetiin geettu tanarra geettu jechuudha ergasii iddoo daataa endaa istoorii jettu tanarratti kiliik gootu. Ergaa achirra kiliik gootanii fakkeenyaaf amma bakka kanarratti wanti isin garsiisu qaba baay'een keessan telegiraamii keessan irratti yeroo galtan miidiyaan wantoonni garaagaraa footoos haa ta'u viidiyoon garaagaraa zim jedheetuma osoo isin gadi buusin ofii isaatii gadi bu'aa jechuudha kanaas ofirraa hidhuu dandeessu fakkeenyaaf amma hidhee jira akkuma isin argitan kana bakki kunniin awwaala dura haala kanaan jalqaba irratti banaa ture jechuudha. Fakkeenyaaf warri hundi ishee ibsatu haala kanaan banaa ture ofirraa hidhuu dandeessu automaatik miidiyaa daawunlood hedduu sana jechuu haala kanaan ofirraa cufuu dandeessu keessa warroonni moobaayil daataa fayyadamtan bifa kanaan footoos haa ta'u akka inni eeyyama keessaniin ala gadi hin buuneef haala kanaan ofirraa balleessuu dandeessu jechuudha bifa kanaan faayila garaagaraas haa ta'u footoos viidiyoos haala kanaan akka inni loo irra turu. Akka inni achirratti rarra'ee turu gochuu dandeessu jechuudha bilbila keessan osoo abbaa keessan jalaan dhiphisne achirratti ni argitu garuu bilbila keessan irra isin jalaan dhiphisu inni itti aanu warroonni wifi fayyadamtanis bifa kanaan ofirraa cufuu dandeessu gabaabumatti haala kanaan ofirraa yoo cuftan wantiin otomaatika gabbuutu viidiyoos faayilii garaagaraa footoon telegiraamii keessan irraa gara bilbila keessaniitti kallattiidhaan darbee bakka isin jalaan dhiphisu jechuudha inni itti aanus iddoo kanarratti kollamaan jalqaba banaa turean ofirraa cufaa jira waan ta'eef iyyuu jiif garaagaraa viidiyoos haala kanaan kan ofii isaatii zim jedhee taphatu osoo isin hin taphsiisne cal jedheetuma taphataa jechuudha iddoo sanis akka inni hin taphanneef akka inni rarra'ee hafuuf bifa kanaan haala kanaan ofirraa cufuu dandeessu hin taphatu jechuudha aga isin taphsiisanitti haayee akkamitti akka ofirraa dileet gootan immoo bilbila keessanirraa istooriij keessanirraa jechuudha chaanel irratti rarra'ee hafaa istooriij keessanirraa akka itti balleessuu dandeessan iddoo kanarratti kiliik gootu jechuudha kiliik chaat tana gootu anama fakkeenyaaf iddoo kanaan dura qulqulleessaa deema waan ta'eef iyyuu bilbila kootirraa telegiraamiirraa wantoonni garaagaraa na dhaqqaban 5.2 mb dha yookiin meeggaabaayitii jechuudha kanneen ofirraa kiliik gochuudhaaf anama fakkeenyaaf iddoo kiliik jettu kanarratti yeroo cuqaasu haala kanaan. Isin ammoo bakka kanarratti footoo viidiyoo jedhesinii fidan kana dura waan ofirraa kiliik godheef iyyuu bifa kanaan na filachiisa jechuudha isin kan itti aanu hunda haala kanaan ofirraa kiliik gochuu dandeessu bakka kanarratti kiliik yeroo gootan amma impiti jedhee jira haala kanaan. Yeroo haala kanaan gartan ammoo isin fakkeenyaaf nurraa hin banne nu bira ni jiraa jettu kanaaf iyyuu rarra'ee hafee jiraa jechuudha. Kan fakkeenyaaf gurupii rarra'ee hafaa bilbila keessan irra hin jiru garuu gurupichatti rarra'ee hafa hin badu waan ta'eef gurupicha haala kanaan rarra'ee hafaa isin bilbila yookiin kuusaa keessa miimoorii haa ta'u bilbila keessan irraa qafoo irraa ofirraa balleessitanii jechuudha rarra'ee telegiraamii irraa haala kanaan yoo jiraate ofirraa balleessitan isinitti hin fakkaatu garuu istoorii keessan isin jalaa dhiphisan jiru jechuudha
haala kanaan erga balleessitanii karaa lammaffaa immoo as maayifaayil keessan jala galtu haala kanaan maayifaayil keessan irra dhuftu jechuudha. Maayifaayil keessan kanarratti yeroo cuqaasitan internaal istooreejii irratti yeroo takkaaf kiliik gootu kanaan booda fooldara telegiraamaa barbaadu jechuudha. Namaa barbaadu telegiraam argadhee jiran haala kanaan yeroo irratti cuqaasu isin yoo kana fuute kallattii kanaan fakkeenyaaf telegiraam irraa audiyoodhaan garaagaraa kan naga'u kanneen jechuudha. Kanneen balleessuu danda'a jechuudha. Bakka tokkotti ofirraa yoo barbaaddan haala kanaan ofirraa balleessuu dandeettu. Anamma kanneen MP3dha garuu telegiraam audiyoo kana balleessuu waan hin barbaanneefiyyuu nan dhiisa jechuudha. Isin immoo balleessuu barbaaddan kallattiidhaan bakkuma kana qofa ergaa haala kanaan qaqqabdanii as iddoo dileetettu tanatti wixanii ofirraa dileetti gochuu dandeessu jechuudha. Egaan hordoftoota keenyaa akkamitti akka telegiraamiirraa wantoonni isin dhaqqaban bilbila keessan isin jalaa dhiphisan bilbila keessan jalaa bilisa baafatan barataniitu jedhetti yaada. Barnoota keenya har'aa kanuma raawwannaa bilis gaaffiiwwan garaagaraa kan kanaan dura barsiisne nu gaafachaa jirtanii chaanala Oromoo Samsung jala galaatii iddoo viidiyoo jettan irratti yeroo cuqaasitan viidiyoolee garaagaraa argattu mata duree barbaadan wajjin keessaayyuu warroonni Saawud Arabiyaa jiraatan dhimma gaaffii shiri'aa zeeniis kaasaa jirtan dhimma shiri'aa zeeniif furree jirra chaanala keenya daawwadhaa isiniin jenna gabbu'aati. Akkasuma immoo viidiyoolee fuula duraaf barnoota garaagaraa wajjii wal qabatuuf chaanala Oromoo Samsung sabiskiraayibuudha. Chaanala Ramii Onlaayiniis sabiskiraayib gootanis hin beeksisna. Akkasuma gaafii fi yaadas yoo qabaattan koomantiinis banaa gara garee urjiinetti dhuftanii gaafii yoo gaafattan achirratti gaariitti akka gaafii keessaniif deebii argattan jechuudha. Hayyee kan har'aaf qabanne kanuma nagaannuuf tura.